Ijoollee callisaa. Silent please. kanatti erga dhufne nuti keenya waliin wal beekna miti bakka cinqii nuti keessa jiru nu fayyadu nuti oomisha nuti baname nyaata cinqiitti jirra bakka kanatti immoo uummanni kun nu gargaaru isaaniitiif galata isaan galchina sanirraa waan hafe immoo erga dhufne Amaara Tigiree Oromoo dandeeyin bakka kana baasisa diduutu waliin tattaa'u jirra jechuudha rakkoo nuti keessa jirru isaan hanga waan nu ergee namni nu argillee hin jiru kanaafuu bakka kanatti wal dandeenye akka nu baasaniifillee isaan galata galfachuu barbaanna uummata kanallee achumaan isaas deebi'anii uummanni kun bakka kanatti idaan qaban wajjin idaan qabanii sanumaa immoo bakka kanatti akka nuti isaan wajjin nu wajji cinqamanii isaan nuti akka gidee dhukkubsanne akkuma nu geessan gidee waan namni maraate as keessa namni isaan gadi baasu hin jiru askaarillee nu gargaarutti hin jiru hoo daa'imni nam tokko as keessa ta'u dhukkubsate gabbaasanii alam qabbanaatti jira jedhanii ol deebisanii sanumaafuu bakka kanatti akka nu baasan hundi keessanuu warri dandeessanii jechuu hin dandeessanii jechuudha. Laali nuti nurra dureeyyii qabna uummanni kun akka uummanni isaanii dhufeetu uummata isaanii gargaarutti maaliidhaaf nu gargaaran maaliif walii yaanne nu as keessa nu baatii sadii ol jirra ammas nyaata yoo fedhan nuti fidanii yoo fedhan fidanii asitti mukayyafa ho'aatii kan jiru qilleensi hin jiru namni tokko abbaa kanaa kan hin jedhu hin jiru as keessa bishaan kan hammamaati ammallee dhukkuba koronaa jedhamu kanarraa namni kanan hin jedheetu kan nu laalu hin jiru gisee nu dhukkuba jenneetu dubbatannu isaan nurraa dheechanii namni kan hin jedhu tokko hin jiru maaliif isinirree maaliif nu gargaara amma kan nu gargaaree jiru uummata Tigiree jiru kan huccuu nuuf fide isaan nu huccuu tokko ofirraa hin qabne nu hojiidhaaf baaneeti biyya kanatti kanaaf ne jechuudha malee waan biraatu fi miti maaliif uummanni keenya maaliif nu birmanneedha nu as keessatti hacuucamne maaliif nu birmanne nu nama hin qabnu qoy keessumattuu biyya keessatti illee kan hacuucamu nuyi kan yeroo biyya abaan illee kan hacuucamu nuyi niitii ulfaatu jira as keessa warra ilmaan qabutu jira waan meeqatu jira rabbi jira nu gargaara bas nurra dureeyyii ni qabnaa miti kana jettanii as baatanii waan tokko nu gootanii maali bakka nu baay'ee tokko rakkootu jirraa nu gargaara sabboon tokko Rabbii keessan qasnuume sodaadhaadha arra baatii sadii afuraffaa bakkeessa yaa'u jirra rabbii sinuume sodaadhaadha as keessaa nu baasaa huno nuti wanni nu gargaaru jiru Tigreetii ganamaa galgala dhufee huccuu nuwwisu jirra qullaadha jirra rabbii keessa sodaadhaadha nutilleen dureessu ni jira gaayii namni waan qabu ni jira rabbi sodaadhaadha waan qabdan as keessaa nu baasaa rabbii sinuume sodaadhaadha eega as keessa seenne arra baatii afuriif jaana uummata kana malee isin ka dhufee nurra dhaabbatu nagarree maal isinirraa barreessu qeerroo Oromoo guutuu walitti baatanii yoo nu baastan keessaa rabbii sinuume sodaadhaadha keessaa nu baasaa yaa ilmaan Oromoodhaa nuti dhumnee jira keessatti hawwi nu bitee jira huccuu takka hin qabnu kafana tokko hin qabnu uummataan kunoo jara kanaa dhufee nu uwwisu tura rabbii sinuume sodaadhaadha huccuu nu uwwisaa huccuu nu uwwisinaadha as keessaa nu baasaa qeerroon Oromoo yoo dhuftanillee nu laaluu maastaan rabbii sinuume sodaadhaadha nuti mootummaan nurraa dhaabbatee jira mootummaan nu laaluu dhiisee diga jira rabbii sinuume sodaadhaadha nu baasaa keessaa. Amarnya. Amarnya. Amarnya kan Amarnya. Amaara mana apa? Gatai. Betul. እኛ እየተሰቃየን ያለ ነው። 4 ወራችን ነው ከታሰርን። ከድንበር ጀምረን ካራጎ ጀምረን የመጣ ነው። ግማሹ ካልጋር ግማሹ ካራጎ ነው የመጣ ነው እና እየተሰቃየን ያለ ነው። ረሃብም ልንሞት ነው። በዛ ላይ ደግሞ ሙቀት ልንሞት ነው። በፈጠራችሁ ዜጎቻችሁን አይደለም እንዴ? በፈጠራችሁ እርዱን። እኛ ወደ ሀገራችን ነው መግባት የምንፈልገው። እርዱን። እርጉዞች አለን፣ እየተሰቃየን ነው። ልጆች የሚወለዱ አሉ፣ እየተሰቃዩ ነው። በፈጠራችሁ እርዱን። አላህም በእስላም የሆነ በአላህ ክርስቲያን የሚሆነ በእግዚአብሔር ይዘናቸዋል። እንደ እርዱን። አላስ አቃኝራ نفسش
مخالفة أنا خلال الخير ما أشوف نحن خدنا 3 4 تأثيرنا لنا وزي درعنا يدلي سمعنا يدلي شرطتنا قلنا مفتحي لي منقستي ولكم إلى نتهلنا منقست كبيركم تهلنا أعوذ اليوم كان عدو خنديل تقول أخنديل حامة من يوم أوجن بحكمنا بسنا سرعة حكمنا يدلي بسنا سرعة بريئة كان سمعك يدلي حسب تقبلي دم اللسان كسر يدلي سمعنا يدلي حدا كذا ضمنا عنا 5 تمثل 5 خاطرنا لقن لنا ስለዚህ ለምሳሌ በጎ አድራጊዎች ደግሞ በሰላም ሰይፍኩም አድኩም አይትኩም ላወለድኩም እንቅፋት የገጠመኝ ጣሚና ለምስኪን ወሃው ይስምኩም በቃ አጭሩ